Ba'anii turanii namni 12 ba'ee nama 13ffaa irratti nan baaratti, namni 11 ba'ee 12ffaa irratti nan baaratti seene beektaan. Binzeeliin doonii natti garagalee, binzeeliin kun humnaa ol na gubee obsa na fixachiise, silaas du'aan jira odheetuma nan saanxaa kiyyaaf bilbila kiyya ofumatti hidhadheetiin baarumatti utaale beektaa. Hayyee. Gaafa kana daakee daakee kalas akka daqiiqaa 10 olii, yoo xiqqaate akka daqiiqaa 20 olii ergan daakee ka'ee xiqqoo miilli kiyya lafa qaqqabee, miilli koo gaafa lafa qaqqabu bakka abdiidhuma horadheetiin amma ijoollee dudduubba kootti jiranu yeroo baariin na liqimsu usaa, yeroo wal ba'e immoo ijoolleen waama, itti seenaani baatu, itti seenaani baatuun jedha beekta. Ijoolleen bakka itti seenuu sodaatte, namni illee doonii sana keessatti duddu'eera, dubartoonni utuman achi keessa jiruu du'ani beekta. Hayyee. Bakka ijoolleen kanumaan sammuun isaanii xiqqoon tinaa ta'ee weerare, doonii dhumarraa iyyaa jiru, dooniin utuu nan keessa jiru tokko galabbaxamee, lammaffaa gaafa inni galabbaxamuuf jedhu an ofii kiyyaaf anu taale, binxeellis of sana fixachiise. Laakiin gaafan dhufee ba'u ijoollee Arsii nama 10 fi Jimmaa nama afurii waliinan ba'e. Hayyee. Bakka ana walumaa gala nama 14 yeroo sanatti lubbuudhaan baane. Hanga isa sa'aatii 2tti nyaatamne sa'a 4tti baane beektaa, sa'a ashara halkan sa'a 4 jechuudha, fajiriidhaa ga'uu ka'e jechuudha. Hayyee. Gaafa nan ba'ee intinaa jedhu sagaleen ijoollee inuma jira, bahara kana keessallee danaazaan baay'eetu jira beektaa. Hayyee. Kalas namni kana sana itti olii beekuu hin dandeessu, hunduu lubbuudha, bakka akkasitti rabbiin nu baasee siin jechuudha. Ijoollee Arsii immoo kan waliin baane hanga Adaamaa waliin deemnee Adaamaatti na biraa bu'anii. Abdii jennaan mucaa wayii, mucaa rasaasni cinaacharraa rukutee fayyaa qabaa dhufee Adaamaatti bu'eera. Abdulqaadir jennaan akkana mucaa Arsiiti. Muslim jennaan mucaa Arsii Lixaati, innillee fayyaadhaan ba'e. Hayyee. Sheekni tokkollee kan Yamanii irraa darasaa wayii kan dhufee jedhee innillee nyaatame, akkasuma ba'ee dhufee innis sila Finfinneetti na biraa bu'ee Qaallittiitti. Hayyee. Kuuwwan immoo kanan nyaatameera jedhee shakku mucaa Arsii wayiitu jira ture, poolisii Oromiyaa ture mucaan suni, iqaamaa baafachuudhaaf Saawudii irraa ka'ee dhufaa jira, maqaa isaallee adda hin baasne. Hayyee. Mucaan sun asan jira achan jira jedhee hin dubbanne, maaliif inshaallah ijoolleen yeroo sana lubbuudhaan ba'anii qayyi masqaliin fuudhe bor Finfinneetti na bira inuma dhufu. Hayyee. Danaazaa jedhi qayyi masqalii keessatti arganii jedhan, kan Arsiis kan Jimmaas ta'e ijoollee jirtu hundasii adda baaseen sitti hima, garuu irra hedduun kan dhumate Oromoo caala Tigiroota kanaa fi waan akkas akkasii dhume beektaa. Hayyee. Maaliif inshaallah adda baasee ijoolleen keessa yoo keessa jiraates maatiidhaan sabbaraa jechuun waan tokko waan ta'eef isiin hima inshaallah bor. Laa ilaaha illallah. Yaa aboo baga rabbi lubbuu kee hambise. Isin adanii yaabbattanii? Adanii yaabbanne eeyyaan. Sila dooniin maal taate, shifeeraatu dadhabe moo in tabalaashaate? Maal sitti fakkaate, dooniin kun gaafa Adan irraa kaanee jennu sa'aatii 8 deemne yaaddeettaa, baara Jibuutii kan namni sa'aatii 2f sa'aatii 3 sa'aatii 4tti kan namni ba'u sa'aatii 8 karaa imalle beektaa? Hayyee. Kan halkan sa'a 7:23tti doonii yaabbannee jenne sa'a itneenitti dhufnee daarii baane beektaa? Hayyee. Gaafa dhufnee daariitti as baanee jennu maal godhan sitti fakkaate, mucaan ijoollee wayiitiin bu'aa laalaa jenneen beektaa, an miizaana kanan eegaa jira walakkeessa taa'e beektaa, doonii kana jechuudha. Hayyee. Dooniin gaafa lafa qabu, dooniin lafa qabeeraa bu'aa laalaa jennee, ijoolleen bu'anii gaafa ilaalan bishaan gurmuu nama ga'a beektaa, gateettii kana jechuudha. Hayyee. Ijoolleen lakkii kuni beeki, ammas immoo fillafiitiin keenya saaraadha. Saaraaf baara immoo halkan addan beektu sii galee, hurriidha waan ta'eef lamman saatu jechuudha. Hayyee. Baaruma sitti fakkaata yeroo laaltu sii galaa. Ijoolleen yeroo buutee laaltu bishaan gateettiidha, lakkii baara walakkaatti nu buusaa jira namichi, hin buunu hin buunu jedhee ijoolleen zahamaa godhee iyye beektaa. Hayyee. Kana gidduudhaan Affaariin baaraa hiliin dhufanii doonii kana qabani sii galaa. Hayyee. Nuyin hin bu'inaa nuun jedhanii, akka nama nuu yaadeetti doonii finyoo lafa buusee lafa keessatti hidhee jiru finyoo sana haadaan kutanii, haada sana kutanii jechuudha. Qayyi masqaliin Affaarii moo? Affaariin kan intinaan sun egaa warri baara hiliin kun jechuudha, warri kan mootummaa kun, warra daldala seeraan alaa kana hojjetu warri barbaadan kuni akka nama nuuf yaadeetti doonii lafatti hidhame kana finyoo isaa kutanii mataa doonii ofiitiif doonii keenyaa sana walitti qabanii deemu beektaa. Hayyee. Nuyi nuyiif yaadan jennee yaanna beektaa sammuu keenya keessa, lakkaa jarri doonii achi nuun cunqursanii, dooniin immoo amalasii keessaa Gaafa hidhaatti hiikamte baara keessa achi deemti malee as hin baatu beeki. Hayyee. Dooniin kun baara keessa achi deemte achi deemte beektaa lakkaa gaafa nan yaadu dooniin kun jallateeraa jarri kun doonii kana gannuun dhiisaniiru sii galaa. Hayyee. Dooniin baara keessa achi kutten jettuu reeta galbaxamte gaafa yeroo tokko garagaltu baara kana keessa gad deebinee godhadhanne yeroo ol deebinu bakka sammuun keenya tuqame beektaa. Shifeertichi hoo maal ta'e kaa oofu motoraan kaasu? Matoora maal kaasaree matoorri fayyaansaa galabbaxamee hoo matoorri bishaan keessatti maaltu sii kaalamu? Eega jarri haada lafatti hidhame san kutte achi bishaan kee deemee booda dooniin kufte jechuudha. Dooniin kufte. Khalaas. Jarri Waan hoo takka isin bakka bira hin jiru tokko. warri jarri sun. Jarri sun gaafuma baara keessaatti nu fageessanu ofii isaaniitii doonii isaaniitii gannu dhiisanii ofii nurraa deebi'anii beektaa akka waan dadhabaniitti. Hayyee. Kalas keenya dooniin baara keessa kuttee kalaas baarii namarra garagalee jechuudha. Laa ilaaha illallah. Ijoolleen shamaraa hoo jirti? Ijoolleen shamaraa ijoollee Oromoo gara Booranaa kana jiru beektaa. Hayyee. Booranaa warra daangaa bulluu kanarraa wal qunnaman kanatu jiru. Hayyee. Ijoollee sana keessaa yoo xiqqaate ijoolleen sun nama 5-6 wayii taatii nama tokko qofa qayi masqaliitti argamte jedhanii amma yoonaatti. Hayyee. Lammiin Tigree tokko immoo kanaadha. Ilmoo ji'a 3 qabdu tokko immoo isiinis mucaan siis du'aa isaatu du'aa jiraatu baargama naa argamee jedhan. Subhaanallah. Hayyee. Sitti rabbii lubbuu keenya hambisee alhamdulillah alaa kulli haal warra du'anillee rabbi hadhiisu wannan quba qabu hanga ammaatti kanaasiin jechuudha. Laa ilaaha illallah. Amma eessa jirta ati? Booleen jiraan amma Finfinnee. Mootummaa isin fide? Lakki mootummaan Finfinnee yeroodhuma sana yeroon baara keessaa bahu ijoolleewwan arsii kanaa wajjiniin bakka silaa saahiba beektaa gamatti. Hayyee. Arsii baharaa daarii qabannee ijoolleen jajjabni kun jirti baarii kana daarii qabannee osoo deemnu sana booda saaraa kana keessaa xiqqoo achi baanee baara kana keessaas immoo achi qaxxaamurree makiinaa wayii dhufee qarshii 50 riyaala Saawudii walirraa kaffallee hayyuu dhufne beektaa. Hayyee. Hayyuurraa amma mishwaara qabadheen daangaa antinaa Jibuutii kana keessaa gaafa baanee jennu kalaas daangaa Itoophiyaa seenne sanarraa salaan baasii qabadhee tanarra dhufee Adaamaa seenne.